Haaga'u nagaan koo kan onnee koo ishee garmalee si jaallattu irraa burqee haadha koo harmee koo aayyee koo maal siin jedhu waa'ee kee himuudhaaf jechoonni addunyaa kanarra jiran nan ga'an dhuguma haadha jechuun waanuma addaati harmee koo innaan waa'ee kee yaadu lafarratti uumamee jiraachuu koof rabbitaansee siin galateeffadha haadha koo akkamnaaf jirta fayyaa keeti ayyaanni waggaa akkam ture ani sirraa fagaadhee ayyaana waggaa dabarsuu kootti hedduu gaddeera ayi jiruu biyya ormaa nama ajaa'iba haadha koo atanaan guddisuudhaaf wanta tintaaneen jiru yaadadha yeroo ijoollummaa kootii farsoo naqxee biddeen tooshitee huccuu namaa miiccite hanga bifti kee jijjiiramutti anaan nama taasisuudhaaf wanta tintaaneen jiru ana qofa miti obbolaawwan koo kaaniif illee gatii hedduu kaffalteetta haadha koo amma garuu wanti sun hunduu darbee jireenya gaarii akka jiraachaa jirtu abdii guddaan qaba ergan barumsa koo xumuree carraa barnootaa biyya alaa argadhee gara biyya hambaa deemee jiraachuu jalqabee anis si gargaaraan jira obboleewwan koo si qaqqabaniiru haadha koo garuu qabeenyi isaa ta'uu beekumsi kan jaalala haadha namaaf gituun jiru kan garaa nama ga'u yoo haadha ofii dhiyootti arganii ishee waliin gammadanii ayyaana dabarsanii malee maallaqni heddummaateef namatti toleef gammachuun hin dhufu haadha koo ansirraa adda ba'ee biyya ormaa keessa jiraachuun koo karaa tokkoon jireenya gaarii akkan jiraadhu barumsaan akkan of jijjiiru akkan maallaqa gahaa argadhu akkan siinillee darbee si gargaaru taasisuus sirraa adda ba'ee fagaadhee jiraachuun koo garuu bo'oo mataa natti ta'eera haadha koo ayyaana waggaatti lukkuu qalattanii waan nyaataaf dhugaatii hunda qopheeffattanii ana yaada akka dabarsitan sirriittan beeka bilbilaanis waan hedduu naan jechaa turte haadha koo anis yaaddoo keerraan kan hafe ayyaana waggaa akkuma ta'etti dabarseera beekta mitiire nu bira akka biyya keessanii miti jireenya hawaasummaa badaan jiru haadha koo wanti hunduu biyya ofiitti bareeda mitiire isin ollaa wajjin wal waamtanii firoota keessa waliin ayyaana akka gaariitti kabajju ana yaaddanis jechuu kooti yaadaan anis waliinan jira haadha koo ayyaana waggaa anis akkasitti dabarsee isinis haala gaariitiin akka dabarsitan abdiin qaba wal yaaduun jiraatus qalbiidhaan waluma wajjin jirra waan ta'eef homaa miti inni guddaan qalbiidhaan bakka tokko jiraachuudha mitiire haadha koo fageenyatu addaan nu kute maal qaba utuuni akka allaattii kochoo qabaadhee bararee si bira oolee deebi'e yookaan immoo maal qabaata utuun qilleensa keessa balalee dhufee si hammadhee ayyaana waggaa si waliin dabarseera ta'e intala nanaa daa'ima taatee naan hin jedhin haadha koo maal godhu yaaddootu kana hundumaa na dubbisa yeroo hunda waa'ee kee yaada fayyummaan kee gaarii akka ta'e quba qaba nyaata seeraan nyaadhu of eegi inni dur miidhamtee si ga'a haadha koo obbolaawwan koo warri kaanis akkasi kunuunsaniittan hima anis yaadaan si waliinan jira gaafa waaqayyo jedhe immoo ijaan wal argina atis dhuftee achumaan biyya laaluu dandeessa harmee koo hedduun si jaalladha hedduun si mararfadhas oolmaan kee humiyyuu keessa kootiin badu fayyaanaaf ta'e mucaa kee kan akka malee si jaallattu biiftuudha jarman Frankfurtirraa harmee koo kanan akka malee jaalladhu kan magaalaa Adaamaatti argamtu fayyineedhaaf